abbichuun buna facaasee yatanbooyyeessi dhaabuu laftun duusuma fakkaatee yaqalloo qilleensi raasuu abbichuu lagaa tokkeerran marmaarinii lachittuu nagaa qoreensi waraaninii fi kanneen biroo sirboota Oromoonni tuulamaattiin abbichuu faarsaa turanidha. Oromoo biratti mucaa sana jedhamee kan waamamu abbichuun Jaanoo biratti immoo Yaalii jedhamee maqaan isaa Salaalee hanga Raayyaatti Raayyaadhaa hanga Yatambeetti Yatambeedhaa hanga Xaaliyaanitti fulla'ee waamameera. Mootummaan isaa immoo dhalatti darbeera. Seenaan isaas lafeen margeera. Barri 1928 bara Xaaliyaaniin yeroo lammaffaadhaaf irree Itoophiyaa cabsuudhaaf naqabduu hundumaa fayyadamtee gara Itoophiyaatti duulteedha. Kulkula mo'atamummaa ijibbaata lolaa dubbii haaloo ba'uu gadoo xiiqiidhaan guutamte qabaachuun miira injifannoo qofaa qabattee yoo as duultu marsaa lammaffaanis akkuma marsaa jalqabaa injifannoodhuma gootota Oromoo 100 lakkaa'amaniin xumurame. Marsaa gadaa keessatti sadarkaa gaammee seera loltummaa addunyaatti immoo loltummaa naafuutii sinqiidhumallee loltootaaf dhiyeessuuf dirqama kan hin qabne abbichuun waggaa 16ffaa isaatti waraana ajajee ni leenjisee ni lolee ni lolchiisee fita waraanis ta'ee warra booda deemoo osoo hin taane warra dura deemee karaa lolaa saaqu ta'ee lolas ni saaksisee lolchiisees injifannoo dhiigaan galmeessisee. Mucaan kun gosaan tuulamaa latiinsi isaa immoo warra jaarsoodhaa balballi isaa immoo jaangalaanii. Kitaabni yaa Habashaa jabduu jedhu kan dhalataa lammii Cheek Rippaabilikiin Injiinar Adolf Pallasaakiin barreeffame akka ibsutti loltoonni Itoophiyaa keessattuu immoo gootonni Oromoo weerartoota Xaaliyaanii goraadeen qaluun injifannoo gootaa galmeessan hedduu ta'anillee kanaaf injifannoon kun kan abbeeti jechuun barreesse. Waraana Yatambee booda Jaanoon osoo Finfinnee hin galiin dura boqonninoota isaa waliin shangoo dhaabee Salaalee Fiicheetti haala lolaa fi injifannoo argame erga boqonninoota isaatti himee mootummaa isaaniitiifis galateeffatee booda gidduutti immoo iyya isaa gamaa gamanatti ergee yaali Jimmaa mamootaan nabbarabbatim jechuudhaan iyya isaa lamaan keessaan imimmaan dhangalaase. Dubbiin Xaaliyaanii walakkaa ol xumurameera. Kanafis xumuruudhaaf humna qabna. Garuu immoo weerartoota akkasii barbadeessuuf kan akka abbiifaa dhabuun keenya injifannoo argannetti bishaan naqeera jechuun Jaanoo fuula isaa gara Finfinneetti naanneffate. Jaanoo yoo fuula isaa gara Finfinneetti naanneffatu oftuu xiyyaara isaa kan Ayilaandii fi doktara isaa kan Awustiraaliyaa dabalatee boqonninoota isaa waliin yoo qajeelan barreessaan kitaaba yaa Habashaa jabduu Adolf Pallasaakiin reenfa firaa 7 garagalchuu akka jedhan tarii abbichuun akkuma tasaa yoo hafe bultuma lamaafillee achitti hafee eeguun qaba jechuudhaan murteeffate. Adolf akka barreessetti nani Jaanoo biraa fuukoo murteessu namni biraa Birhaanii fi koloneeliin yeroo sanaa umuriidhaan baay'ee raagee Konovaalovitu waliin Fiicheetti hafe jedhee olmaa keenya guyyaa jalqabaatiin duusin birtuu eegaa ija keenya immoo gamaaf gamanatti ergaa nama farda shaanqoo yaabbatee as deemu hundumaa abbii se'uudhaan alatti waan ni gadi cobe tokkolleen turre. Halkan dhiitee yoo gachiifnu immoo abjuudhaan abbii waliin lolaa bullee barii lafaa kaanee ija keenya asiif achi erginus dubbiin dhamaraasuu nutti ta'us oddee keessa garuu koloneel Kolovanov gaafii abbiin ni jira jettee yaaddaa jedhu ani gaafannaan yeroodhaaf deebii tokkollee osoo naaf hin kennin tabba xiqqoorra taa'ee ija isaa gamaa gamanatti ergaa ture irraa gadi mucucaatee ka'ee ammas ija isaatiin lafa safaruu isaatti fe'e. Takka ture garuu galgala eddaatti raftee booda loltoonni abbii murnaan wal kutanii warra jaarsoo galuu isaanii dhaga'eera. Maaltu beekaa yaalii goraadee unaan gibooli maxaa yihoonaal jechuudhaan cancala yaadaa koo addaan citee walitti naa guduunfe.